الحمد لله، صلوات ربنا وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من تفسير قرآن سورة البقرة آيات 72. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها. Ayaanni kun silaa akka ma'anaatitti duratti dhufti. Haa amma zaahiraan booda aantuu malee haa silaa isiin dura aanti akka ma'anaatti jechuudha. Ayaanni kun akka ma'anaatti dura aantee dhufuu qabdi. Ammoo booda aante jechaan booda aante malee. Maal jennaani isaan eegaa lubbuu ajjeesanii irratti wal dhabanii Muusaa alayhi salaatu wassalaamu alaa nabiyyinaa Muusaa dhaqanii gaafatanii du'aa'ii nuu godhi haala kanaan waan san irra gahaniimi. Ayaanni ammoo wannaa dubbatti ta isaanii Muusaa dhaqanii gaafatanii Muusan eegasii Rabbiin akkasinii loon qaltan isin ajajaa, loon akkanaa gaafatanii ka akkam bifti hoo umriin hoo jedhanii gaafatanii saniin jalqabdi. Tun ammoo silaa tana duraan akka ma'anaatti akkana jetti: wa idh qataltum, mee dubbadhaa gaafa ajjeeftan, wa idh qataltum, dubbadhaa gaafa ajjeeftan yaadadha. Akkana jechuun bar sila aayan tun tana dura aantii jechuun bar quraanni sun hin bade, aayan sun hin badde, tana dura aanaa akkana wayyaa jechuu miti bar. Jecha rabbii keennaa waan ta'eef rabbii waan tokko yoo dura aanse yoo booda aanse illee haadha muraadu subhaanahu wa ta'ala itti rabbiin keenna waa yaade tokko sinii galee ammallee wahiif hikmatu as keessa jira. Quraan keessa wanni jiru oduu haasawa keessaa waan garii gabaabsu jira. Iijaaz waan jedhantu jira, gabaabsu, ammallee wal dabarsu. Wanni kun maal usluuba aadaa haasawa arabaatiin rabbiin akka namni beekutti namaa galchuuf subhaanahu wa ta'ala akkasitti hime. Akkanumattuu sila oduu waa'ee Muusaa oduu gaafa nafsee ajjeeftanii eegasii Muusaa dhayxanii yaa Muusaa rabbiin nuu kadhumee nafsee san nama ajjeese beekuu barbaanna yoo jenne moo eegaa Muusaa dhayxanii yaa Muusaa rabbiin nuu kadhu akka rabbiin nama sana addaan nuu baasu jettanii eegasii ammoo mee yaadadhaa gaafa lubbuu ajjeeftanii eegasii lubbuu ajjeeftanii eegasii rabbiin akkasiin lubbuu san addaan akka nama ajjeese isinii hime jechuu wayyamoo kamtu jalqabaa? Akkanumattuu hin beeyna kamiin jalqabama. Rabbiin ammoo hikmaa wahiitiif garii ka silaa dura aanuu qabu booda aansee, ka booda aanuu qabu dura aansee, bakkee garii irraa hambisee ayaata biraa keessatti waan biraa itti guute. Kun haaluma quraanaati. Maasha Allah, tabaarakallah. Nafsan, lubbuu wahii ajjeeftan. Faddaaraatum, ka wal dhabdan, ka wal dhadhabdan, fiihaa, isii keessatti. Wallaahu, rabbii, mukhrijun, baasaadha. Akkasitti hin lakkisu, akkasitti hin dhiisu. Wallaahu, rabbiin, mukhrijun, baasaadha. Maa kuntum, waan isin taatan, taktumuuna, taktumuunahu, kan isa san dhoysitan. Ee, nafsi ajjeesaniiti akkuma isin durallee jenne sani itti wal dhadhaban, itti wal falaman, kun isin jedha, kun si jedha, kun si jedha, ka beekullee hin dubbatu. In dhoysan gurbaan keenna mee ambana umaan dubbatinaa akka ragaa hin baane jechuufaa waan akkana akkanaatu jira. Rabbiin akkana jeen duub mee yaadadhaa idh qataltum hogga ajjeeftan nafsan lubbuu faddaara'tum ka wal mugguttan jechu faddaara'tum ka wal mugguttan yani ikhtalaftum ka wal dhabdan watanaaza'tum ka wal dhadhabdan watakhaasamtum ka wal mugguttan isin lakkinuu miti isin ibalu ibaluu miti lakki ibalu jettanii haala kanaan faddaara'tum ka wal dhadhabdan fiihaa isii keessatti wallaahu rabbiin duuba mukhrijun wallaahu rabbiin mukhrijun baasaadha kana jechuun mudhhirun ol baasaadha mul'isaadha maa kuntum waan isin taatan taktumuuna tukhfuunahu kan dhoysitan ee nafsee duute san ka silaa dhoysuu feetan san rabbiin ammoo ol baasa ol baasa akkasitti hin dhiisuu jecha faqulnaa ka jenne idribuuhu faqulna idribuuhu faqulna idribuuhu faqulnaa ni jenne idribuuhu isa dhaya du'aa kana dhaya reeffa du'e kana baana faqulnaa ni jenne idribuuhu dubbiin keessi loon san qalaati jenneen faqulnaa ni jenne loon san qalaati idribuuhu isa dhaya du'aa kana dhahaadha dhaya bibacdihaa garii isiitiin garii qaama loon saniitiin qaama akkamii keessaa gurra luka maaliin jenne garima sii jee beeyta akkana jenne duub qalaati faqulnaa ni jenne kanu jenne san ee saa gorra'aati idribuuhu isa dhaha idribul qatiila du'aa san dhaya bibacdihaa garii isiitiin bibacdil baqara garii sa'aatiin jechuu garii loon saniitiin garii qaama loon saniitiin dubbiin keessi yoo duuba akkasit dhawanii qalanii qaama san qamatee haa ta'u qaama loonii san fuudhanii lafee haa ta'u fuudhanii yoo reeffa san dha'an reeffi sun ol ka'ee jiraatee ibaluun na ajjeesee je'ee hima akkas akkas jennee duuba kaafne dubbiin keessi akkas du'aa san kaafne kadhaalika akkuma san akkuma du'aa san kaafne yuhyi Allaahu rabbiin ni jiraachisa yuhyi ni jiraachisa Allahu rabbiin almawtaa dhumoo yawma alqiyaamati guyyaa qiyaamaa akkuma namichoo kana jiraachise guyyaa qiyaamallee du'aa jiraachisaa jechuu kadhaalika akkuma san yuhyi jiraachisa Allahu rabbiin almawtaa du'a yoom yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa wayuriikum isin garsiisa aayaatihi mallattoolee isaa la'allakum ta'qiluuna la'allakum akka isin ta'qiluuna beeytaniifi jechu la'allakum akka isin ta'qiluun beeytaniif akkana akka hubattanii fakkeenya irraa argattanii rabbiin sodaattanii fi dubbiin keessi akkana la'allakum ta'qiluun akka beeytaniif likay tafhamuu akka hubattaniif wata'lamuu akka beeytaniif qudrata Allahi dandeettii Allaha akkanaa bar. La'allakum akka isin ta'qiluuna beeytaniif, likay tafhamuu jecha, akka hubattaniif, wa ta'lamuu akka beeytaniif, qudrata Allaahi dandeettii Allaaha akkana. Thumma qasat, thumma eegasii, qasat ni goyde, quluubukum qalbiileen teessan, min ba'di dhaalika booda saniiti. Isin warri ammaa kunilleen warroonni haakhaamaat warri jedhaman, qeeysonni gurguddoon, sheekan gurguddoon Yahudaa haakhaam jedhaniin, haakhaam yookaa ahbaara isaanii. Thumma qasat eegasii ni goyde. Alhamdulillah, wanni ammoo Rabbi rahmata nu godheeni biyya teena Itoophiyaa keessa akka Yahudan hin jirre hin beeytanii, yoo waa xiqqoo taate malee. Warri falaashalleen achi baqatee Israa'eli gale, Rabbi isii hin deebisin ammallee. Kanaafuu maal jennaan, sharri hedduu jira. Sharri warra kaanitu baay'ee biyya san jeeqe beeytu. Yeroo hunda amantii teenna malee hin taatu, amantii teenna malee hin taatu jedhaniiti balaa adda addaa uuman. Isaan keessa warri mootummoonni dhufan, impaayerri jaraa'u balaa guddaa uumanii ummata hedduu fixanii bar. Ummatuma Islaamatu ummata waa obsu jechaaf malee, waa dhoysuullee beekan, obsuu beekan, garaa bal'atu jechaaf malee bar. Shororkeessummaan isaan hin godhin bar hin jirtu. Ka silaa akka isaan hojjetanii wajjin jiraatanii miti. Quba ciranii nama sheekkanii kana baangan quba ciranii ummata ulamaa'a. Garii ibiddaan gubanii bar. Maaliif khuxbaa nama godhamaa nama gorsaaf balaa hedduu irratti uuman. Warroota biyya wahii keessatti gara kunoo naannoo Tigraay, Eeltiraa kana fa'aatti, Walloo kana fa'aatti darasa'aa fi sheekha fi ganda qubsiisanii, warri amma kunoo biyya keenyatti sheekan jechuun warri qubataan biyyaa sheekallee qubsiisee darasaallee waliin qubsiisami, akkasi waliin guban jedhan asiin dura fixanii. Inni gala yaadni isaanii maal? Amantaan teenna malee hin taatu jecha. Ilaa yawminaa haadha, haga daqiiqaa amma jirruu kanatti, daqiiqaa ammaa kanatti. Ijoollimmaan kiristaanaa kunoo inni la shahaadaa zigijjuu nenyi jedhanii an shahiidummaa argachuudhaa fi wareegamuudhaa fi qophii jedhanii barreeffatanii isinii galee Islaama tokkana godhaa jedhanii fi bar. Yaadni isaanii maal? Karaa kanaan uummata Islaamaa kana dhoofnee akka nu wajjiin faranjiin dhooftu goonee, karaa kanaan angoollee qabannee sirritti angoo deeffannaa, angoo duraan humnaan bulchaa turre jedhanii waan san godhan jedhi. Rabbi ammoo waan isaan hojjetan san harka baase beeyta. Osoo hin xiinxalin akkanumatti kirrii kaateetuma duubatti barreessee an shahaadaa qophii ka jedhu Amaariffaan barreeffatee taa'a beeyta. Illaalle inni waan ofirraa qabu kana, masqala kana jechuudha. Rabbiin keenya waan waa hundaa wayiif godhaa beeyta. Eegalee ufumaa dhaqanii ammoo warra isaanii bitame, gabroota isaaniitii fi gabroowwan isaanii ka amantaa jaraa qabaniif, ka afaan kennaa so'aniif, jarrummaa wal jalaa gubanii charchii Islaama gubee siin jedhan. Balaa beeki. Balaan jaraa kunuu balaa hamaadha. Osoo balaa Yahudaatti dabalame biyyi sun, na'uudhu billaahi yaa sheekh, jahannamii addunyaati jechuu bar. Isinii galee amma nami keennan beeku nama Yahudaa jedhaan, namuma kiristaanallee maal gurbaa Yahudami, maal gurbaa Yahudaa baraa jedhan hin beekan. Yahudaaf Nasaaraan tokko miti, kiristaanni jechuu kiyya sanii fi waa'een kiristaanaatiif waa'ee wannaa addaan jira jechuu barbaadeeti. Yaa warra amma jiran, sheekkan Yahudaa ka amma jirtan kana. Saniif nu amma kan beeynu qeesima paastarii maalii kana malee, warroota amma warra gugurdaa Yahudaa maal jedhamanii, paastarii jedhaman hila ni gala. Arabiin haakhaamaat jedhanii, dura ammoo ahbaar jedhanii ni galee. Afaan keenya biyya keessa hin jiru waan Yahudan hin jirreef. Alhamdulillahi Rabbi isii nutti hin fidin. Na'uudhu billah. Thumma eegasii qasat ni goyde quluubukum qalbiileen teessan min ba'di dhaalika booda saniiti min ba'di dhaalika eega saniiti eeguma oduu dandeettii Rabbii guddoo akkanaa tana dhageettan haa waan silaa qalbii isin laaffisee Rabbitti amantanii Rabbiin sodaattan dhiiftanii qalbiin teessan inumaa ni goydeeyyu. Thumma eegasii qasat ni goyde quluubukum qalbiileen teessan min ba'di dhaalika eega saniiti min ba'di samaa'i tilka al-aayaat eega mallattoolee san dhageettaniin booda fahiya kalhijaara fahiya isiin lubbuun teessan suni qalbiin suni kalhijaarati mithla alhijaarati akka dhagaati aw ashaddu qaswa lakki inumaahu ashaddu jabduudha qaswatan ashaddu irra jabduu qaswatan gama gogiinsatti gama jabeenyatti inumaa dhagaa caalaa hammaattee dhagaa caalaa goyde jechuudha. Fahiya isiin kal hijaarati jechuun mithla alhijaarati fakkii dhaga'aati fi qaswatiha goginaa fi jabeenya isii keessatti aw yookaa bal inumaahu ashaddu irra jabduu minhaa jechuu minhaa dhagaa sanirra qaswatan gama jabeenna fahiya isiin kalhijaarati mithla alhijaarati akka dhagaati jabeenya keessatti aw jechuun bal inumaahu ashaddu irra jabduu minhaa jechuun dhufa minhaa isirra dhagaarra qaswatan gama jabeennaatitti. Wa inna min alhijaarati qalbii teessanirra dhagaa wayya. Wa inna min alhijaarati dhagaa irraa lamaa yatafajjaru waan burqu jira. Lamaa jechuun la ahjaaran dhagaa yatafajjaru burqu jira dhoohu jira minhu isarraa al-anhaaru laggeewwan turraa yaa akka qalbii teessanii goyduu miti isii irra wayya. Wa inna minhaa akkuma san isii irra dhagaa irra lamaa yashaqqaqu la ahjaaran lamaa jechuun la ahjaaran dhagaa yashaqqaqu dhodhoohu jira fayakhruju kan bahu minhu isarraa almaa'u bishaan. Wa inna minhaa akkasumallee isii irraa dhagaa irraa lamaa yahbixu la hajaran dhagaa yahbixu bu'u jira gadi bu'u jira jechuun ka gubbaa gaaraatii gadi konkolaatu yanzilu jechuun yahbixuun yanzilu ka gadi bu'u wayataraddaa kan gadi konkolaatu min a'la aljabali gubbaa gaaraatirra ila asfalihi gama jala isaatitti santu jira. Wanni inni akkas ta'uuf subhaanallah sodaa Rabbiitiif jecha. Wa inna minhaa isirraa dhagaarraa lamaa yahbixu la hajaran dhagaa yahbixu bu'u jira gadi konkolaatu min khashyati illaahi sodaa Rabbii irraa. Wama Allahu bigaafilin wama Allahu Rabbiin hin taane bigaafilin dagata bisaa hin jechuu dagataa hin taane ammaa ta'maluun waan isin hojjettanirraa dagataa hin taane quba qabaa jechuu xiqqoo guddoo isii. Quba qabaa jechuun. Maaliifi eegasi sayujaaziikum waan san hundaa eegee galata waan sanii isinii galchuuf jiraata jechuun Rabbi hin daganne, subhaanallah. وإن من الحجارة dhagaa irraa لما يتفجر لأحجارا dhagatu jira يتفجر kan dhodhoohu يتفجر kan burqu منه isarraa الأنهار laggeen. وإن منها akkasumallee isii irraa dhagaa baanaa beeki لما يشقق waan dhodhoohu jira لما يشقق waani dhodhoohu jira waan babbaqaqu jira jechuu. لما jechuun لحجرا dhagaa dhagatu jira يشقق kan dhodhoohu kan babbaqaqu فيخرج kabahu منه isarraa الماء bishaan. وإن منها ammas isirra dhagaarra لما يهبط لحجرا dhagaa يهبط jechuu ينزل gadi bu'u jira من خشية الله sodaa Rabbii irraa kan gara gubbaa gaara gubbarraa konkolaatee gadi bu'u jira jechuu war. Maaliif bu'a wanni kun hunduu? Maaliif? من خشية الله sodaa Rabbii irraa. Kanaafuu lubbuun teessan dhagaa caalaa goyduu jeen Rabbi. وما الله Rabbiin hin taane بغافل dagataa عما تعملون waan isin hojjettan irraa dagataa hin taane. Duuba isin mu'mintoonni, ergamaa kiyya Muhammadii fi mu'mintoonni, أفتطمعون siini kajeeltanii أن يؤمنوا لكم isinii amanu ni warroonni Yahudaa kun duuba amananii islaamummaa nuu qabatanii kajeeltanii heboo ofirraa sabbaraa jechuu bara. أفتطمعون siini kajeeltanii أن يؤمنوا amanuu لكم isiniif ummanni kun jechuu bara. وقد كان haala ta'een فريق منهم فريق gareen منهم isaanirraa ta'e يسمعون kan dhagayan كلام الله jecha Allah dhagayanii hoo ثم يحرفونه ثم eegasii يحرفونه ka isa jijjiiran ka akkaataa isaatirraa maqsan من بعد ما عقلوه booda waan hubataniiti من بعد eega ما عقلوه waan hubataniitiin booda وهم يعلمون haaluma isaan beekaniin haala isaan akka ofii kijiban beekaniin haala kanaan jechu maal godhan beeytu? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni nama akkamii bifti isaa hojjaan isaa amalli isaa naannoo akkamii argamaa hunda dubbatee jiran kitaaba Tooraatii keessatti. Eegasii rasuulli ergamnaan maal goote? Harkaan barreessaniiti waan biraa osuma beekan jijjiiranii lakki bifti isaa akkana malee akkanaa miti. Akkana malee akkanaa miti jedhanii jijjiiran beekaatu. Eega hubatanii akkaataa beekanii jechuu bara. Duuba nama akkanaa amantii fudhatuu jettanii yaaddanii jechuuma hin fudhatanii. Ifirraa dhiisaa hin kajeelinaa jechuu. أفتطمعون siini kajeeltanii أن يؤمنوا warri sun amanuu warri kitaabaa sun amanuu لكم isiniif. وقد كان haala tahee jiruun فريق وقد كان haala taheen فريق hayni yookaa gareen منهم isaanirraa ta'e warra kitaabaatirraa ta'e. Yasma'uuna kan caqasan, kan dhagayan, kitaaba Allah, kalaama Allahi, dubbii Allaha, kalaama Allahi, dubbii Allaha dhagayaniiti. Thumma yuharrifuunahu, thumma eegasii, yuharrifuunahu ka isa jijjiiran, yughayyiruunahu jechuu, ka isa jijjiiranii, wayubaddiluuna ma'naahu, ma'naa isaallee akkaataa sirrii ta'e irraa jijjiiran jechu. Min ba'di maa caqaluuhu, eega waan isa hubataniiti. Min ba'di, eega booda, maa caqaluuhu, waan hubataniiti. Wahum ya'lamuun, haala isaan beekan. Haala isaan beekanii. Duuba warra akkana amala isaanii irraa, وإذا لقوا, wayta qunnaman, وإذا, wayta, لقوا, walitti dhufan yookaa qunnaman, الذين آمنوا, warroota amanan, قالوا, ni je'an, آمنا, amanni bar, nuti amannee je'an. وإذا خلا, yoo adda bahan, بعضهم, gariin isaanii, إلى بعض, gama gariititti, قالوا, ni je'an, أتحدثونهم, si isaanii odeessitani, isaanii haasoytanii, ها بما فتح الله, waan Rabbiin banirraa, عليكم, isinirratti, beekumsa Rabbi isinii kennitti haasoytanii, dubbatina, dhoysa, maan dhoysini je'aniin. ليحاجوكم, akka isin falamaniif, به, isaan waan isinitti himtan saniin, عند ربكم, gooytaa isaanii biratti guyyaa qiyaamaa. Afal عند ربكم jechuun Rabbii keessan biratti jechuun كم ربكم. ليحاجوكم, akka isaan isin falamanii ragaa argataniif jechuudha. Haasawa keessanirraa dubbii fudhatanii haasawuma keessan kanaan ragaa argatan isinirratti. Akkasaniifi kanaafuu hin dubbatinaa duuba waliin jedhan. لا تعقلون, si isin fayyaa hin qabdanii, أفلا تعقلون, si aqlii hin qabdanii waliin jedhan. Warruma kanniin keessaa, warruma Yahudaa kana keessaa amannee jedhan dhufanii. Mee warra Muhammad kana basaasnaa, oduu irraa fuunaa jedhanii waan akkasii gochaa turan. Wayita warra amane ka isaan keessaa amane argan yookaan muumintoota biraa argan, barabboon amanneen islaamaa, dubbiin dubbii dhugaati, maali jedhanii haasawanii bar. Wayita ammoo adda isaanii, wayita adda kophaa bayanii waliin tataa'an, si jiran isin dubbatina. Garii isaaniitu maal jira? Ee, lakkii, waan sooma jiraati. Macaafilleen akka Muhammadiin kun ergamu akkaataa isaa himee jira, sanuma homaa dubbiin dubbii dhugaatii, lakkii jedhan. Waan akkanaa maa jettan, maaltu isin hin gahin, dubbatina, maa dubbattanitti. Heger guyyaa qiyaamaa muumintoonni dhufanii, warri kun osoo beekan didanii, yaa Rabbi, nuunu akkas nuun je'anii, ee Muhammadiin kun dhugaa, waa'een isaanii macaafa keenya keessa jira, kitaaba keessa jira, heger isiniin je'ani, maa itti himtan, ittiin himina, ittiin haasawina, heger isiniin je'a warri kuni. Akkanaa bar. وإذا لقوا, wayta qunnaman, الذين آمنوا, warroota amanan, قالوا, ni je'an, آمنا, amanne. وإذا خلا, yoo adda bahe, بعضهم, gariin isaanii, إلى بعض, gama gariititti yoo adda waliin bahan, yoo adda jiraatan, قالوا, ni je'an, أتحدثونهم, si isaanii odeessitanii, islaamaa odeessitanii, بما فتح الله عليكم. Waan Rabbiin isinirratti bane jechuun waan imaanaa, wanni kun dubbiin tun dhugaa waan jedhu kana san itti himtani. Liyuhaajjuukum, akka isin falamaniif, bihii isaan, cinda rabbikum, gooytaa keessan biratti. Afalaa tacqiluun, sii aqlii hin qabdanii, hin hubattanii? Akkana je'an jedhe. Atuzhiruuna lahum al-iimaan, sii iimaana isaanii mul'iftanii warra amaneef, islaamaf? Watukhbiruunahu, isaanii odeessitanii, annakum mithluhum, isin fakkii isaanii jechuu ha, fayakuuna dhalika hujjatan lahum alaykum, duuba sun ka tahu, fayakuunu dhalika hujjatan lahum alaykum, wanni sun ammoo ragaa isaaniif ta'a isinirratti guyyaa qiyaamaa. Yaquuluun, ni jedhani, innahum qad aqarruu, yaa Rabbi, isaan dubbii kana amananii jiranii, fudhatanii, nuunu akkas nuun jedhanii, amannee nuun jedhanii eger ragaa isinitti bahu. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون؟ Siisaan kawita islaama dhufan amanne jedhan, yeroo achi deebi'anii kophaa ufii tattaa'an waan akkanaa kana haasawan, waan nuti beeynu hin sehaniisi. Awalaa yaclamuun, sii hin beekammoo, hin beekammoosi? Awalaa yaclamuun, sii hin beekanii? Anna Allaha, Rabbii, yaclamu, ni beeka, maa yusirruuna, waan isaan dhoysaniif, wamaa yuclinuuna, waan isaan mul'isanillee Rabbiin ni beekaa. Hin beekaniisi? Awalaa yaclamuun, hin beekammoosi? Anna Allaha, Rabbiin, yaclamu, ni beeka jechuu, maa yusirruuna, waan isaan dhoysan, maa yukfuunahu, waan isaan dhoysan, wamaa yuclinuuna, waan isaan mul'isanillee Rabbiin ni beeka. Hin beekammoore? ومنهم، إسان الرا، أميون، wallaaltota jira. Ummiyuuna jechuun wallaaltota. Yaani akkana jechuun, ummi jechuun beektu, haadha jechuu. Fayyaalotii akka garaa haadhaatii baheetu jira jea Rabbi. Subhaanallah, waan ajaa'ibaati. ومنهم، isaan irraa، ummiyuuna jechuun wallaaltota jira. Jahala, jahala, wallaaltota jira. Ummiyuuna ka akka garaa haadhaatii bahanii ka akkasiitu jira, ka waan takka hin beeyne. Laa yaclamuuna, ka hin beeyne, alkitaaba, kitaaba Tooraatiin kan beeyne. Wanni kun macaafaa malee maaltu keessa barraa'ee, maal ajaja, waan takka nama hin beeyne jira jedhe. Ummiyuuna jechuun wallaaltotii akka garaa haadhaa keessaa bahaniitu jira. Laa yaclamuuna, kan beeyne, alkitaaba, kitaaba dubbisallee hin beekan, hiikkaa isaallee hin beekan. Laa yaclamuuna, ka hin beeyne, alkitaaba, kitaaba kan beeyne, illaa amaaniyya, hawwiilee malee. Wama odoo akkas taatee je'anii qalbiin isaanii hawwite, qalbiin yaadde, waluma jalaa dhagahanii san oofan malee ka takka hin beeyne jechuudha. Amma yoo isin laalta, warroonni amma waaqeffattoonni pheenxee kun amma waan isaan hojjetan, waan kitaabni jaraa jiru hin beekanii bara. Eega dhiyoo tana ijoolleen teenya, ustaazonni, ijoolleen da'awaa jalqabde, wal falmii jalqabanii, namuu dammaqee olii fiiguu jalqabe malee inumaa quban qaban. Duri waan akkanaatu akkana jira, Ameerikaa deemta, Waaqi akka Waaqayyo akkana naan jee, Waaqayyo waan akkasii taata jedhee, in heerumtaan fuuta jedhee, qabeenya akkasii argatta jedhee, amma natti haasa'u jira, Waaqayyo amma natti haasa'u jira. Haa, amma natti haasa'u jira, waan akkanaatu jira. Falfala si godhan. Wama kana haasawaa turanii bara. Gariin ammoo eegasii wal jalaa fuudhanii mee Qur'aana bakkee akkasii baas, ta akkasii baas, ta akkasii baas, waluma jalaa barreessaa. Waan Qur'aanni hin jenne faa Qur'aanni keessan akkana jedhaami jedhan. Amaaniyyaa beeki. Illaa amaaniyyaa. Uma hawwii isaanii, uma qalbii isaanii yaadde malee waan dhugaati miti. Waan macaafni hin jenne, macaafni isaanii hin jenne faa je'anii bara akkana je'ee, macaafni keenya akkana je'ee waan hin jedhin bara. Waan macaafni hin je'in. Wanni waan san godhe maal? Fayyaalessa. Akka garaa haadhaatiin baheen jira dubbisuyyuu hin beeku bara. Haa? Ajaa'iba Rabbiin keenya kun, subhaanallah. Wanni kun uma amma waan nama amma jiru irraa haasa'uun fakkaatuma. ومنهم isaanirraa ummiyyuuna jahala wallaaltota jira ka akka garaa haadhaatirraa bayan لا يعلمون kan beeyni الكتاب kitaaba إلا أماني hawwiilee malee, waan qalbiin isaanii yaadde malee. وإن هم isaan hin taane إلا يظنون sehuu malee, warra waa sehe malee, warra dhugaa quba qabuu miti, dhugaa of biraan qabanii jechuu. لا إله إلا. Uma sehan san dhugaa sehan duub wal jalaa fuudhaatuma uma sehan sani wal jalaa fuudhaa yaa'an. وإن هم isaan hin taane إلا يظنون sehuu malee hin taane, warruma sehe malee, warroota dhuga'aan waan qabatamaa beekuu miti. Inumaayyuu bira kutanii bari harkuma isaaniitiin barreessanii waan sobaa ni galee murteelee Tawraatiin keessaa jijjiiranii, sifa nabii Rabbii, amala isaanii ka Rabbi irraa Tawraatiin keessatti haasawe jijjiiranii harkaan ka biraa barreessaniiti hoodhaa kana bitadhaa, macaafa kana dhugaa jechaa turan. Kunoo ka Rabbiin dubbate bitadhaa kana, kunoo dubbiin jedhan. فويل badii hamtu jira للذين يكتبون warroota katabaniif الكتاب kitaaba بأيديهم harkuma isaanitiin sammuu isaanii irraa kaasanii waan Rabbiin je'in kataban. فويل warra akkasii badii guddo jiraaf. فويل badii guddo jira للذين isaawwan يكتبون galmeessaniif, katabaniif الكتاب macaafa بأيديهم harkuma isaanitiin, harkoolee isaanitiin. ثم يقولون ثم eegasii يقولون kan je'an هذا من عند الله je'an. هذا kuni من عند الله Rabbi biraahii ka je'an. In kijibanii bar, harkaan barreessanii Rabbi hin qabatan, Rabbitu buusee akkana je'ee je'anii bar. ليشتروا akka jijjiirrataniif به isaan ثمنا قليلا dantaa قليلا xiqqatti. Eewa, dantaan addunyaa innuu xiqqaamere. Ee, addunyaa argatuudhaaf, waa argatuudhaaf. ليشتروا akka bitataniif به isaan kitaaba sanii ثمنا قليلا dantaa قليلا xiqqaatti, ثمنا gatii قليلا xiqqatti. فويل لهم فويل badi jira لهم isaaniif مما كتبت waan barreessiterraa أيديهم harkooleen isaanii. وويل لهم akkasumallee isaaniif badii hamtu jira مما يكسبون waan isaan carraaqatanirraa. Harkaan katabaniifillee balaa guddatu isaan eeggata. Tooraatiin jijjiiranii حرفوه waan jijjiiraniif badii hamtu jiraa itti gaafataman. Gurguranii ammallee dharaan mallaqa nyaatan saniifillee itti gaafataman. Waan kana hundaafuu itti gaafatamanii jechuu. والعياذ بالله. فويل badi jira للذين jarreen yookaa isaawwan يكتبون katabaniif, galmeessaniif الكتاب kitaaba بأيديهم harkoolee isaaniitiin. Summa eegasii yaquuluuna kan je'an haadhaa min cindillaahi. Haadhaa kuni kitaabni kun min cindillaahi Rabbiin biraahi. Maa akkas godhan? Liyashtaruu akka jijjiirrataniif bitataniif bihii isaan kitaaba saniin thamanan qaliilan dantaa qaliilan xiqqaatti. Fawaylun addunyaan xiqqoma gaa addunyatti jechuma dubbiin keessa dantaa addunyaatiin jechu. Thamanan dantaa qaliilan xiqqaan jechuun dantaa addunyaa osoo waan guddaallee taate oma xiqqaadha beeki. Fawaylun badii jira duuba lahum isaaniif. Mimmaa katabat waan barreessiterraa sababaa waan barreessiteetiif eydiihim harkooleen isaanii wawaylun lahum ittuma deebi'uudhaan wawaylun badiitu jira lahum isaaniif mimmaa yaksibuuna waan isaan yaksibuuna carraaqatanirraa min al-amwaali wayli wanni je'an shiddatul cadaabi jabeenna adabbiiti fi walhasrati kan sheena'aa yookaa gaabbi'iiti santu isaaniif jira jechu. Warri kun ima kijibanii bar. Waqaaluu ni je'an lan tamassanaa nun tuyxu annaaru ibiddi jahannam nun tuyxu illaa ayyaaman macduuda guyyoolee hagoo malee guyyoota hagoo malee. Hayni Rabbiin nu gaafatu haga nuti gaaf duraa dibicha gabbarre sani homaa eegasii nun gaafatuu jedhanii bar. Ajaa'iba isaanii duuba. Homaa Rabbiin nun godhuu nuti haguma gaaf duraa dogoggorre gaafa Muusanii beeylamaaf deebisan guyyaa 40 san yeroo san dibicha Rabbi jennee gabbarre saniif haga guyyaa muraasa wahii ibiddaan nu guba haga san malee nun gubuu jedhanii bar. وقالوا نجي لن تمسنا لن تصيبنا ننتويتو النار ibiddi illaa ayyaaman guyyoota macduudatan hagoo malee lakkaawamtuu malee guyyaa torbaafa in lakkaawanii bar illaa malee ayyaaman guyyoota macduudatan lakkaawamtu. Qul jedhi attakhadhtum siinni godhattanii cinda Allaahi Rabbiin biratti ahdan beeylama falan yukhlifa ka ammoo kanaafuu falan yukhlifa ka hin diigne Allaahu Rabbiin ahdahu ahdii isaa. Rabbiin silaa ahdii isaa beeylama isaa hin diigu. Rabbiin biraa beeylama akkasii qabdaniire. Qul je'iin attakhadhtum sii ni tolfattanii cinda Allaahi Rabbiin biratti ahdan waadaa beeylama falan yukhlifa Allaahu maarree Rabbi hin diigu ahdahu beeylama isaa. Am taquuluun ammoo dubbiin akkasii miti bal taquuluun haa ta'u isin ni jettan ala Allaahi Rabbi irratti maa laa ta'lamuuna waan hin beeyne dubbii kijibaa jettanii jechuu waan dhugaa hin ta'in. Laysa al-amru kamaa dhakartum dubbiin akka isin dubbattan sanii miti dubbii sobaati jechuu bar. Beeylama wahiillee Rabbiin biraa hin qabdan takka. Guyyoota muraasa malee nun gubuulleen dubbii kijibaati. Waqaaluu ni je'an lan tamassanaa nun tuyxu annaaru ibiddi illaa ayyaaman macduuda guyyoota lakkaawamaa malee illaa malee ayyaaman guyyoota macduudatan lakkaawamaa guyyoota hagoo jechuu bar. Guyyoota muraasa jechuu. Qul jedhiin qul jedhi attakhadhtum siini godhattanii ni tolfattanii cinda Allaahi Rabbiin biratti ahdan beeylama falan yukhlifa Allaahu duuba ka Rabbiin hin diini ahdahu falan yukhlifa idhan falan yukhlifa. Rabbiin hin diigu. Falan yukhlifa hin diigu Allahu Rabbiin ahdahu beeylama isaa. Waan akkasiitu jira? Laa, wanni akkasii hin jirtu. Am taquuluuna moo isin ni jettan jechuun bal taquuluun. Dubbiin akkasii miti. Taquuluuna isin ni jettanii jechu ala Allaahi Rabbi irratti maa laa ta'lamuuna waan hin beeyne. Macduudatan jechuun lakkaayamtuu lakkaayamaa jechuufi lakkaayamtuu jechuun tokkoo miti. Macduudan lakkaawama. Macduudatan lakkaawamtuu. Sun akkasii addaan jira beeki. Waan hin beeyne jettanii jechu. Balaa lakkii akkasii miti. Man kasaba nami sayyi'atan hamtuu wa ahaaxat ka marsite bihii isaan jechuun ka irraan garagaltee jechuun amma dilii hojjatee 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 kan diliin sun irraan garagalte jechuu bar. Balaa lakkii akka isin jettan sanii miti. Man kasaba namni carraaqate sayyi'atan hamtuu wa ahaaxat ka marsite bihi isaan Khaxii'atuhu diliin isaa fa'ulaa'ika deebiin as fa'ulaa'ika ormi akkasii sun ashaabun naari warra ibiddaati hum isaan fiihaa isii keessatti khaaliduuna waaroodha waaroo achi keessaan ba'anii daa'imuun Akka amma lakkii guyyoota muraasaa malee ibiddi nun tuyxuu je'amu sanii miti. Balaa lakkii dubbiin akka isin jettan sanii miti. Man kasaba man namni kasaba carraaqate sayyi'atan hamtuu jechuun ka hamtuu hojjate jechuu bar. Wa ahaaxat kan marsite bihi isaan khaxii'atuhu diliin isaa fa'ulaa'ika ormi akkasii sun ashaabun naari warra ibiddaati. Ibidda seenan keessaan bahan duuba hum isaan fiihaa achi keessatti khaaliduuna waaroodha. Lammata achi keessaan bahani. Ammoo walladhiina aamanuu warroonni amananii wa'amiluu saalihaati wa'amiluu hojjatan al-a'maala saalihaati hojiiwwan gaggaarii ulaa'ika ormi akkasii sun ashaabul janna warroota jannataati. Hum isaantu fiihaa achi keessatti khaaliduuna daa'imuuna. Idmi achi keessa taa'oodha jechuun waaroodha. Ayaanni lama lamaan deemti miire mathaaniya. Takka waan jannataa tuu waan azaabaa tuu waan jannataa tuu waan azaabaa akkanaan haasawaa deemti. Walladhiina aamanuu warroonni amananii wa'amiluu saalihaati wa'amiluu hojjatan as-saalihaati al-a'maal as-saalihaati hojii gaggaarii. Hojiin gaggaariin waa lamaan gaari. Hojiin sun hojii diinan ittiin dhufee nabiin karaa godhe tahuu ammoo Rabbiif tahuudha. Waa lamaan kana qabaannan hojiin sun hojii gaariidha jenne sharxii lamaan kanaan. Al-ikhlaasu yaanii an-niyya wal mutaaba'a. Rabbiif qulqulleessu akkana jechuun Rabbiif jecha hojjatu ammasoo wal mutaaba'a nabii Rabbii hordofuudha. Hojii waan kan lamaan qabdu dala hojii gaarii je'aniin. Walladhiina aamanuu warroonni amananii wa'amilu saalihaati hojii gaggaarii hojjatan ulaa'ika ormi akkasii sun ashaabul janna warroota jannataati. Hum isaan fiihaa achi keessatti khaaliduuna waaroodha. Barnoonni keenya ka tafsiiraa ka har'aa asuma irratti raawwata. اللهم إنا نسألك الجنة اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.